Fi jabanaan kunooti. Maa ajaadhaan kibriidhaan nyaata nyaachifte fataadha bakka. Dul jedha. Iddoo keenya illee subscribe illee nu daneessa. Boqqolloonis jira. Hordoftoota keenya adda fatah jennee. Amma misaadha kunoola qursii misaa geenyerraa nyaachuu fi Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota my family jirra jirtu nagaa keessanii nagaadha alhamdulillah. Bagaa rabbiin guyyaa addaatiin sin gaate hadha kun akkasitti abbaan kan irra dhufaaru misaa hojjennee salaaxaa baabukaadoo xomaaxam salaaxaa akka ajaa'ibaatti hojjedhe kunoo woxii shiroo fataa hedduu si hojjedhe waliin nyaannaa fi bunni si akka hamaaraa kunoo bunnis akka amaaraa wanti hundinuu wal keessa bunnis baara boqqolloonis jira hordoftoota keenya adda fatah jennee fataa wajjinii jenneerraa nyaannee dhugnee wal bashannansiifnaa niyyaan qaba inshaallah kanaan kaalidoon kosni naasa'u itti nanaasaadhaara. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya laayivii godhaa kunoo boqqolloonii bunnis kunoolaa Bunnis kunidha. Kunoo misaanis Achi geessi gabaabaa bira. Suuf suuf Suuf. Habiibi, habiibi. Kunoo boqqolloon silaa amma bilcheessuu fi misaa nyaanne kaanee buna dhunnee boqqolloo bilcheessuu fi Eeshi. maal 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 reessaa malee? Amma waa Akkana laa kun amma Fatiraayis. Patiraayis kunoo boqqolloon daawaadha kunoo Daawaadha. Ashataa. amma nyaachuu fi Yaa hin fufta kabe. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota daawwattoota keenya. Akkam jirtu nagaadha miti jabaattuu bannee turre deebinee jirra gaa alhamdulillah. Kaayidoon rabbachaa. Maaliif baddanii jechuun keessa hin oolu har'a biqi jennee jirra. Yaa nan bakkeedhaa dhufu Inna kun kunoolaa akkasitti jira. xibsiin godhameedha. Xibsiin xibsiidha. Waan addaatiin narraa dhugaa rabbi galatuma jechuutti diree narra fataan godhanii. Wallaa xibsiidha kuniyyuu. Nyaata akka kuduraaraa kana jaalala cimmayyuu jechuudha. Akkasii kabajamtoota daawwattoota keenya viidiyoo hojjechuu dhiisnee ture torbee keenya dabar. Nyaata kanaa Anyaan dhugaa amma. Ashee hin jaallattu kan. Nyaadhoon qaba. Miyaa. Subscribe, like, share godhaa. Nyaannaa. Amma isaan gorsa akka isaan dura hojjetanii eeganii. Amma kunoolaa nama gussaaru. Deebinee deebinee shukrii rabbii naga'u. Maan banne. Torbee guutuu keenya utuu viidiyoo hojjetiin bare. Anyaannu kan hordoftoota my family. Nyaanna kuttaqa. Kottaa nyaanna. Kai geesse afaan kaa'e. Nyaanna kottaa kan. Yoo dhugaamu. Nyaadha ishee. Miyaa wallaahi wanti qaba. Abukaadoo qaba. Salaaxaa maal jedhama akka kana? Salaaxaa aynata bakka hordoftoota keenya wallaahi nadhaa liyyat salaaxaa abukaadoo qaba. Timaatimii qaba. Bicheenaan. Kaasii akka biyya arabaatti kaasii jedhamti. Kaasii qaba. Biyya keenyas kaasiin jira. Kaasiin hin jiru. Kaasii, kaasii. Kaas jettee arabni. Nyaataan jira. Afaan isaa gizee tokko. Ani na nyaa'aa ani ati na bulchi. Bareedduu mi'aa maashaallah. Kanaan qawwitti goone hadha bunni keenyas danfee. Kottaa nyaannaa isiniin jedha. Hadha nyaata kan keenya bareedaa kana isinitti qooddadhe isinii wajjin nyaachuu barbaadeetan dhufeen isiniin jedha, my family. Bismillah. Haa, babbaree. Hojii barbaachisa. Laa. Annan jaaladha. Waan akkasii nan jaaladha laala. Haa ta'u. Barbaree nya'a. Haa ta'u, hin jaalattaa? Yoo timaatimii jibbite abukaadoo rabsii kana fudhadhu. Isiin kun hin mi'oofti. Hin sodaatin ishee. Keessa naannoo. Nyaanni kana walitti deebinee. Kabajamtoota daawwattoota keenya qaalii, nagaadhaan isin kunoo, this is boqqolloo jedhama. Kunis boqqolloodha. As immoo buna jira. Lafti gannaa. Qorra ila ila ila. Mana nan argaa bara. Nan argaa bara. Qaalittii jazbaana rabbiin irra kaa'e jala keenya warra kutuu eegunuu hin dallana. Mucaa kana keessa jala jedha. Wallahi kun kufee nan beekan. Kanaaf amma boqqolloo waaduu fi jabanaan kunooti. Maaligaa dura kaanti siicoo nyaataa guddanne boo kan danda'u amma ijoollee amma eegamtu. Boqqolloo muka tokko hin qalquumoo falfaluu maal abbaa ishii falfaluu korkanii muka gatu namni. Boqqolloo mukki 4 birrii 50 miti? Muka 5. Mukki 5 birrii 50, mukki 1 birrii. Muka 5 maaliiti kakuun? Maal jirtu? Bakka gaggabaabduu garuu asheetiidha. Mukki 5 birrii 50. Kana jechuun 1 birrii 10 jechuudha. Alhamdulillah. Wanti hin dabarre hin jiru. Nuroonu jireenya. Kanaaf amma buna isinii buusaa. Maa. Aqidee nun dhabsiisin kaa. Maanni buna dhugaa ramtii gamaanni hordoftoota Kunitti hin nammine ba. Hey. Wayya. Oi. Indaa. Osoo sistemii jala gammoojjiitti ilaale kun osoo bunni hin jiraatin jabanaan dhufe isheen dhufe qophaa'e. Safuu rabboo, maal kun deebisee rabboo. Kan abbaa kaali isheen hin qabaadha laa jiru. Kan abbaa kaali isheen coffee jetti. Coffee. Coffee qasidaas. Akkasii amma buna dhugnee boqqolloo nyaannee, laftis gannaa qorraa jira. Fataa jechuu fi isinis yeroo gaarii qabaadhaa. Isin jaallanna hunda keessan iyyuu laa kunoo buna boqqolloo allee kan dhaabbannedha, kunoo buna dhaabuu dhaabbanne, boqqolloon jira, bunni jira. Calma dhigaa as immoo kunoo qishira jira, daakamaadha. Asitti immoo daakamuudhaaf kunoo madaamii tokko as jirti, madaamitti daakuudhaaf madaamaa ishee tibbaa laallechi. Akkasii hordoftoota keenya, isin jaallanna, bakka jirtutti nagaa nuuf ta'a. Viidiyoo ajaa'ibaa qabannee dhufnaa nu eegaa, hin deebine jechuudha, hin bannu. Prankiin keenyas itti fufaa, maatii jaalalaa kana jajjabeessaa, subscribe 5000 6000 ga'aa. Yeroo biraa wal agarraa, har'aaf nagaan Subscribe turaa. 1000 ilaalamuun keenyaan ta'u waliin. Amma yoo miti viidiyoon keenya nama 1000tti ilaalaa, maa inni kun yookaan wal lollee wal tumnee balaan bu'e mana viidiyoo ilaaltanuu isin ish baqanne isin bare. Kanaaf nu eeggadhaa, maaliifuu nu eegaa, subscribe godhaa, isin jaalannaa, baay'ee. Qoy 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 qoy, ergaanitti hima. Dhaamsa jireenya qoyyaa gaa maali? Teenya haara galfanne. Haara galfiin kan rabbiiti. Isin tokko akkanaan jette. Kan siin jedhu. Mataa kee dhoskadhuu jette. Maa dhuguma itti kaa. Ani himeen dadhabeem. Himeen dadhabe. Yeroo teessu uffannaa kana akkana godhaan hin taa'inii, al tokkicha uffadhu taa'e jedheen himeen dadhabe jedhana. Rukutuu rukutuu. Kaballaatti kennuu ture. Himee dhaamsa kaali. Hordoftoota keenya. Kaali min tilaalle ante. Nu wajjin buna nu dhugdanu, nu wajjin buna dhuganu maal? Haa bireen. Bunni daakamaa jira. Wajjin buna dhuguu taphataa nuyyuu. Nan hojjetu. Kaali daasee. Kanaan hordoftoota keenya, hadhaa guyyaan guyyaa sanyooti, fataa jennee. Maal fataan kun meelee fataa fataa mana keessa? Fataan ka mana keessatti dubartiin buna danfifatte, waxii tolfatte, abbaa manaa ofitti kabajaadhaan kibriidhaan nyaata nyaachifte fataadha bakka. Dul jedhanii warra oolanii Hin ta'u. fataa miti. Kanaaf. Kanaani hadha kun akkasitti natti tolee jira. Yeroo mana keessatti buna akaadu tokkoffaa dessi na jedha. Kanaan hordoftoota keenya. Subscribe nu godhaa, share illee, like illee nu godhaa. Prankii fi prankii itti fudhannee dhufna. Illee hin qabannee dhufna. Warreen immoo baatee akka nama tokko tokko bakka ittiin waraabduu waan bakkee jiru nu agarsiiftu jettan immoo, inshaallah Rabbi illee kan kaamerinaan ta'u tokko illee qopheeffannee yoo ta'e malee amma Mataa kee uffatu jedhanii. Anaaf isaan qofa waan ta'eef, inshaallah Hin deebina bakka maaliifuu. Ba'anii waraabuus hin waraabna, waraabbiin nu gargaare. Intina prankii adda addaas illee nima goona. Beektuu kaa, hordoftoota keenya. Busydha, busydha, jireenya busydha. Inshaallah kaameraa guddaa akka bitanitti jabaadhaa. Viidiyoo keenya nu daawwadhaa. Addaa kana kana. Viidiyoo keenya illee baay'isa daawwisa nu daawwadhaa isiniin jedha. Bakka bye bye. Maaf ariifattaa? Maa inni gaa inni deddeebi'ee harta lamaan ni ba'a. Kana hordoftoota keenya, viidiyoo keenya illee subscribe illee nu daneessa, sa'aatii kan keenya illee nu dheeressa akka Alaaf jedhinu. Bakka bye. Ta'amu. Bye. Waan isinitti fakkaachaa, ciao, khalaas, abbaan Kaalid ariifataniiru. Viidiyoo biraatii walitti deebina. Amma buna dhuguudhaaf, nyaata dhuguudhaaf, maa inni gaa, maa inni gaa, afaan akkanaa maa inni. Harka kutinaa maa inni. Kaalid, maliktii qabdaa, ergaan jira? Ergaa qabda? Hordoftoota keenya maal jetta? Qabu. Si jaallatu koo. Ergaan qabu. Ergi waa tokkotti ni haa. Quraana akka itti qaraatutti. Quraana akka itti qaraatutti. Yeroo biraa qaraatamti? Yeroo biraa qaraatamti? Yeroo biraa qaroo bakka.